والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u رب العزة والجلال. الإسلام يعلو ولا يعلى عليه. Akkuma beekamu addunyaan girgirii isin keessa jirtuu ni beeytan, akka waan lolli rabbanameeti. Lagannaan illeen itti fufee jira. Afrikaalleen biyya hedduu kaanis gartee border isaanii cufuun biyya tokkorraa kutaa tokkorraa kutaa tokko deemuu dhaabanii jiran. Biyyi hedduun Afrikaa keessa jechuudha. إخواني duuba Rabbi سبحانه وتعالى waan fedhu dalaga. Ta'inni jee malee isin taatu. Addunyaa baxraantee, addunyaa if wallaaltee, addunyaa islaamummaatti gartee fuula deebite. Addunyaa shari'aa islaamaatti, kitaaba Rabbiitti, muslimatti fuula deebite. Fuula irraa achi garagalche Rabbiin. يفعل ما يشاء. الإسلام يعلو ولا يعلى عليه. هذه رواية الطبراني. Islaamummaan oli. Qaysii ol hin jiru. Kitaaba Rabbiitii olitti hin jiru. Diin Rabbiitii olitti hin jiru. Arraan tana waan si garsiisu, Nabiyullaahi Aadam irraa eegali, Nabiyullaahi Nuuhin ilaa Nabiyullaahi Ciisatti, akka Nabiyullaahi Ciisaa illee muslima ta'ee adda sii baasa har'a. Ambiyaan cufti daliilaan, ragaadhaan, kitaaba Rabbii kana keessatti, Quraana keessatti Rabbiin maal ja'an ambiyaa? Ambiyaan maal ja'an? Daawaan isaanii maali? Maal ergasiisan? Ergaan isaanii maali? Dabballoonni Rabbii سبحانه وتعالى ambiyaa Rabbiiti. Ambiyaan Rabbii tun maal godhan? Daawaan isaan godhan ta'a akkamii? Islaamummaan nama yaaman moo maalitti nama yaamanii? Arra adda sii baati. Nabiyullaahi Nuuh irraa eegalii, Nabiyullaahi Ibraahim itti aansii, wala Suleymaanii, Nabiyullaahi Ciisaa wa Muusaa, ilaa gartee Nabiyullaahi Ciisaatti hawaariyyoonni maal jechuu turan Quraana keessatti? Mee arraan tana إن شاء الله amantiin Islaamaa tun amantii awwala dura كل مولود يولد على الفطرة رسول صلوات ربي وسلامه عليه jeesan laalta duuba. Warra gartee fakkeenya amantiin Islaamaa tun bikki isiin itti dhalattee Makka warra jahu jira duuba. Amantiin Islaamaa Makkatti hin dhalanne. Amantiin Islaamaa, Islaamummaan Makkatti hin dhalanne. Islaamummaan Makka dura jirti. Ambiyaa hedduu. Nabiyullah Nuuh ergaan isaa maal ture? Maal ture? Islaamummaan fakkeenya Itoophiyaa tana keessa kiristaanummaa yoom seente? Islaamummaa yoom seente? Islaamummaan akka Awurooppaa Rasuulli صلوات الله عليه ergame toora 570 wayi. Asii galtu wayita gartee isaan 325tti waa'ee Nabiyullaa Ciisaa irratti wal dhaban. Rabbummaa Nabiyullaa Ciisaan lakkii, gabricha Rabbiitii miti. Inni gabricha Rabbiitii miti. Rabbi haa jennu jedhanii harka baasaa waliin jaan akka Awurooppaa 325 achii eegalamte. Tokkoo si sadii jechuun achirraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rasuula erge salawaatu rabbi islaamu alayhi quraana buuse. Islaamummaan duraan jirti. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jee al-anbiyaa'u jee. Kulluhum akhawaatu alaatin jee. Ambiyaan cuftii ilmaan gartee masaanuu ilmaan masaanuu ni beeytaami. Abbaan tokko haati adda. Abbaan isaanii tokko. Haati isaanii adda jee. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Abbaan isaanii laa ilaaha illallah. Ilmaan masaanuu shari'aan isaanii adda adda. Shari'aa Nabiyullah Yuusufitti namaa sujuuduun dhorka. Namaa sujuuduun ni jira. Shari'aa Nabiyullah Yuusuf. Namaaf sujuuduu jira. Adda gabbuutee addatti lafatti adda lafaan tuqxee sujuuduu. Shari'aa Rasuulaatti salawaatu rabbi islaamu alayhi mamnu'a dhorka. Waan jee duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi ودينهم واحد جي أنبياتنا دين إساني توك. وأنا أولى الناس بعيسى ابن مريم. عيسى إلما مريم نبي الله عيسى أولى الناس لمني أكاني سديات أنا. إنه ليس بيني وبينه نبي. نافي نبي الله عيسى جد نبيين انجروجي أما بشر الدجرا. نافي نبي الله عيسى جد نبيين انجرو. نمني أكان نتي آنو نبي الله عيسى أنا اللي رستين أنا. فإذا رأيتموه ويتيسا قرتن. وفي رواية وانجي يدعو الناس إلى الإسلام. أكنجي رسول الإسلام يدعو الناس إلى الإسلام. إسلام أمة أمة ياما. أين نبي الله عيسى عليه على نبينا الصلاة والسلام يسوس يدعو الناس إلى الإسلام. فيدق الصليب مسألة نجا. ويقتل الخنزير بويه نفت كركرو نفت. ويدعو الجزية ورقرتي جبيرة قرتي نمر رافودو خنا جبيرة قبوس. ويهلك الله في زمان الملل كلها. أمنتي وانجا عن زمن إيسا شوف إيسا دارا. أمنتي شوف نمني بالليسو إيه نبي الله عيسى رجعي أبدو كجولت. أمنتي شوف نمني قرتي دارا قدو من نبي الله عيسى مال قده مسألة شوف جبسه. خذ هذا. هذا هو دين الإسلام. نبي الله عيسى عليه على نبينا الصلاة والسلام هو الذي يدق خجج أبس مسألة داخل أمنتي شوف غير ملة الإسلام. إسلام ما ملي تان نمني قرتي لكي تغاسو إيسى. وان دوبا قرتي هركيسات مسيح الدجال. دجال هركيسات دعاجي أمد أفرتم لفتنا بولج لفتنا قرتي أمتا أفرتم بولجا نبي الله عيسى إيغاسي دوئي ومن مسلمة الرسالات هاجي رسول الإسلام. بالله عليك وان جو ربي سبحانه وتعالى قرآن قيدت إن الدين عند الله الإسلام. إن الدين عند الله الإسلام. دين جتشو ربي بلت إسلام ما إسلام ما. ومن يبتغي غير الإسلام دينا نمني إسلام ما ألت وان بلا بربادي فلن يقبل منه الرانك أبلم وهو في الآخرة من الخاسرين. نبي الله نوح مالجي نوح أول الرسل مالجي قرآن غيزت في سورة يونس آية 70 لمرت نبي الله نوح وان النجي كأني مسلمة هنا. فإن توليتم يا جرنا ددنيو غرغلتنيس فما سألتكم من أجر أني قلت من دا إسن الرام برباد داوا إسن قده إسيو ددني غرغلتنيس فما سألتكم من أجر أم من دا إسن غافردو إن أجري ما أجري قالني خيانتاني إلا على الله رب الرد وأمرت أن أكون من المسلمين. خلاص لا النبي لانو مسلم قرآن خينيا كان نونجا هيا نبي الله نوح نبي الله آدم ربين أمي أركساتين أنبياء ربيتي Wayta ummanni shirkii eegalee maal godhe? Wayta ummanni shirkii eegalee Rabbii subhaanahu wa ta'ala Nabiyullaa Nuuhin erge. Kaana annaasu ummatan waahidaa jee Abdallaa ibnu Abbaas. Ummanni tokko turan. Aayanni Rabbii akkas jetti. Haya warri waaqeeffataadha. Waaqeeffatummaa dura warri jiru baaxila. Amantiin duraa waaqeeffata namni dhagaa fi muka gabbaruu ture. Injiroonni kasii. Ummanni muslima turan. Isaan dhagaa fi mukaa fi footoo gabbaruu eegallaan waddan walaa suwaa'a wayaguusa waya'uuqa wanasra. Ummata gaggaarii isaaniif gaarii dalagee maal jettaniin wanni gartee haawultii tana gartee siidaa ummata isaaniitiif tolchuu eegalan. Siidaa ummata isaanii gaggaarii tolchan ummanni nabii ummanni gartee zamana san jiru jechuudha. Ummata isaanii gaggaarii ulamaa'ii isaanii siidaa tolchanii siidaa ulamaa'ii tijaanii tolchan. Sheexaanni tolchaaf jeen ummanni kun warra isinii laffee akkana akkana. Ibliis eegaluuf deema dalagaa isaa. Siidaa tolchaa jeen. Tanaaf shari'aan islaamaa siidaa haraam goota. Siidaan haraam fi shari'atul islaam dhorkaa. Siidaa tolchan. Siidaa tan akka jiru maqaa sassaaliyoota warra gaggaariidhaa jee Abdallaa ibnu Abbaas. Waan jee walaa tadharunna waddan walaa suwaa'a wayaguusa waya'uuqa wanasraa namshan isaan. Siidaa kana dhaqaa gabbaraa dhaqaa jalataa jedhanii achirraa gabbaruu eegalan. Achii Rabbiin Nabiyullaa Nuuhiin erge. Idan Nabiyullaa Nuuh duratti ummanni muslima turan Rabbiin Nabiyullaa Nuuh itti erge. Nabiyullaa Nuuh maal jee? Wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Idan Nabiyullaa Nuuh muslima achinaa lafa kaay qabii taa'inga. Aayata lamadaa dhaggeeffadhu. وقال إبراهيم وإسماعيل. نبي الله إبراهيم في نبي الله إسماعيل دقي. نبي الله إسماعيل نبي الله إبراهيم في نبي الله إسماعيل مالجان في سورة البقرة آية إبتكو في صدومي لمرت ربنا يا ربنا وجعلنا نقولي مسلمين دقيقة جلوت مسلمين. نبي الله إبراهيم ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان مسلما وما كان من المشركين جي ربي. نبي الله إبراهيم يهودا ليمت نصارى ليمت مسلمة وما كان من المشركين مشركا ليمت أين يرجع كذب بيف ربي سبحانه وتعالى. إذا نبي الله إبراهيم مسلمة أبدا. نبي الله إبراهيم في نبي الله إبراهيم في نبي الله إسماعيل مسلمة. أمن تيجرتي أول جرتو رجيفة وجلوت ربنا يا ربنا جان وجعلنا نقولي مسلمين مسلمين وجعلنا مسلمين لك سيف ومن ذريتنا إلمان كينيرلي أمة مسلمة أمة مسلمة نقول ولك سيف وارنا نقرسيس مناسكنا دلقات يتهجي تلي وتوب علينا نور التوبة ديبي إنك أنت التواب الرحيم. هذا هو نبي الله إبراهيم ونبي الله إسماعيل مسلمة. شلا آية قرآناتك أبدو إسلام من أنت رجل مسلم إسلام ما دورة أمن تيجو فدورة أتشرا قد دوفت تبرا باقي أبدو تاين مالي فنان أكسن قوة ومسين أكنم نسي قوة ومسوغرتي خل خلاص النقين وسواسة سنقين نمني سيقالي وسواسة سنقين واقفة ما دورة نمنو كنا كنا توري سنما قبرو توري ماري قبرو توري يعني كغرتي shirsitti hin goone abbaa dhaga'i qajoollotti dhaga'i amantii ta'e qabadhu qajoollotti maal jee duuba suuratul baqara mootan irratti wawassaa bihaa jee wawassaa ni dhaame bihaa islaamummaa tana Ibraahiimu nabiyullaa Ibraahim baniihi ilmaan isaa ويعقوب نبي الله يعقوب illeen ilmaan isaatiif dhaame maal jee yaa baniyya yaa ilmaan kiyya inna allaha rabbiin istafaa ni filate lakum isiniif فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. تناچ مال برباد فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إسني مسلمة ملي روين إسن كيسان بين أسكن دقابا نبي الله إبراهيم دين يهودا زرنو ماريدا أتشيك أبي أسكبي إنجرتو كتاب نخينيا أكنا سينجا قرآن نخينيا ماس أفضل كتاب القرآن أفضل كتاب في العالم للعدالة. هارفارد يونيفرسيتي رقابه دي سيسان سيقالي Kaafira ragaa ba'u jiru. Naahiika muslimaa miti kaafira. Kaafira ragaa ba'e akka inni kitaaba sirrii ta'e, kitaaba haqaa, quraana haqaa, diin haqaa akka inni ta'e dhiirti gartee ragaa ba'u jirti sababaa koronaatiif. Waa hedduu gana gana agarta. Islaamummaa gana agarta laalati. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أين يخجو نبي الله إبراهيم إلمان ساتيف دامي، يعقوب نبي الله يعقوبيس إلمان ساتيف دامي. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إسني مسلمة ملي روين إسن كيسان بين. سي مسلمة ملي روين إسن كيسان بين. إيه قطع جين هايا يعقوبو نبي الله يعقوبو يعقوب يجون نبي الله إسحاق أين يدله يعقوب يدله يعقوب نبي الله يوسف دله إلمان زرية إلمان نبي الله إبراهيم إلى تنافو نبي الله إبراهيم يهودا مت نصارى مت يهودم ما في نصارى ما نبي الله إبراهيم بوده رفت إيسا في دنرانتن يهودم ما نصارى ما نحن أنصار الله ترى نبي الله عيسى لنا كذاني نحن أنصار الله نتورى ربي يفتمس نصارى ترى رفت يهودانو هدنا إليك نبي الله موسى دان هدنا إليك أتشرا رفت مكان ثاني نبي الله إبراهيم دوبا يهودمان نصارمان نبي الله إبراهيم بوده رفت تناف ربي وانجين إنك جبناتي نبي الله إبراهيم كينيا يهودان كينيتي نصاران كينيتي ما خجبدن ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان مسلما وما كان من المشركين. أكن الرقابة في ربي خذ هذا أبدتنا. ويعقوب نبي الله يعقوب مالتي نبي الله يعقوب المان سادين ماذا تعبدون من بعد جين المسا ولك أبي شخرات الجيران ركوبة دوف ديم الما ولك أبي دردر إيسا يا المان كيا يونان دوي أين يقبرتن جين لا أدا أين يقبر شو ديم تنسين يونان دوي أين يقبرو ديم تن جي قافت ما تعبدون من بعدي ما تعبدون من بعدي نبو مال قبرتن جنان قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق جانين ونحن له مسلمون ونحن له أي لله مسلمون أي مستسلمون مسلمان كان يقولون أسكنني يعقوب النزي يا إسماعيل يا إيه تقدمنا إنيا قرتي يمان إلمانين يتجان إلمان سليماني جان نبي الله سليمان كأني مسلمة تيسي قفيده إلمان سليمان جان نبي الله سليمان مسلمة. أين الافتراء؟ أين الكذب؟ كجيب ساني على بدو أبي جولتي تلمدا نبي الله موسى نبي الله موسى عليه على نبينا الصلاة والسلام أنبياء بني إسرائيل أنبياء بني إسرائيل نبي الله موسى مالجي إني وقرآن كجت نبي الله موسى في سورة يونس مالجي إن كنتم آمنتم بالله إن كنتم يوتاتا آمنتم يو أمنتن بالله ربي يومنتن فعليه أي على الله فتوكلوا إركدا إن كنتم مسلمين. ما لو بعد خنا أول رجاء خنا أول نبي الله موسى أكيني مسلمتي توراة ركاقبو أكيني مسلمتي مال برباد رجاء خنا أول قرآن نخي كنا سينجا قرآن خي دبس أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها كنا يا ربي تدبر يا أخي في الله يا درجة جيسخين قرآن خي دبس قبيتي دبسي قرأي كتاب خنا دبسي خافان رومو دبسي خافان مارا دبسي خافان إنجليزي دبسي ما ناساتي وجه خنولا الوانجو نبي الله موسى إن كنتم آمنتم بالله يا جرنا يا ربي تي فعليه فعلى الله فعليه ربي رت توكلوا إركدا إن كنتم مسلمين يوم مسلمة تات الرب تركدا. هذا من نبي الله موسى. نبي الله عيسى نو نبي الله عيسى نو مسلمة مو مالني نبيين نبي مسلمات نبي مسلمات نبي الله عيسى عليه على نبينا الصلاة والسلام. نبي الله عيسى نجالنا نفينا نبي أنبياء بني إسرائيل قرتيج آلا كتيني بي. وقال تعالى ربنا التي مالجي في سورة آل عمران آية شنتمي لمرت فلما أحصى عيسى فلما علم ويتبيه نبي الله عيسى Minhum al-kufra isaanirraa kufrii wayta beeke. Rabbi kafruu isaanii wayta beeke. Qaala man ansaarii laal kunoo. Qaala waan jeen man ansaarii ila Allah aboo eenyuun naa tumsa. Qaala al-hawaariyuuna hawaariyoonni hawaariyaat asaawulattu 12 himuu maal jettan sagarte. Hawaariyoonni waan jaaniin nahnu ansaarullah nasaaraa achirraa maqaa fudhatan. Nahnu ansaarullahi nuutu rabbii tumsa jaanii yaa nabiyullaahi Iisaa siqinaa jirra abshir. Aamannaa billaahi rabbitti amanne. Washhad yaa Iisaa washhad ragaa bahi bi'annaa muslimuuna akka nuti muslima taane ragaa bahi. Kana achi maal barbaadda? Quraana kee kanaa achi kitaaba kee kanaa achi furqaan kanaa achi maal feetame ati? Nabiyullaahi Iisaan akka inni muslima ta'e akka inni ergamaa rabbii ta'e kana achi ati kaalkuleeshinni ati barbaaddu kamtu jira? Yaa nama sammuu qabu, yaa nama diin, yaa nama gartee namni ummanni keenya sigalee sabni keenya aslitti waaqeffataadha. Maarreen keenya akkana kijiba. Wanni takka hin jiru. Abba afaan akkasiin dalagu. Sigalee nuti aslitti akkana nuti aslitti akkana turree nuti waaqeffataadha nuti mindiqishoodha nuti akkana hin dalaytu wanni akkasii. Dhagayi kuno. Ambiyaa rabbii irraa eegalii al-islaamu islaamummaan diin gartee rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa irratti uume. Irratti uume fa'abawaahu yuhayyidaani aw yunassiraani aw yumajjisaan. Akkana jedhe Rasuulli Islaam kullu mawluudin yuuladu alal fitra. Fitraa islaamummaa irra dhalata namayyuu. Haati isaa islaamummaa irratti isa deeysi. Abbaan Yahudaa godha. Abbaan Nasaaraa godha. Abbaan Majuusaa godha. 40tti dhiira yoo ta'e 80tti dubartii yoo dhalaa dubartii yoo taate kiristinnaa kaasan. Ayyee maa kaasan? Maaliif kaaftan jedhee gaafattee takka? Sigalee namni gizee dhalatu islaamummaa waan jettu namni gizee dhalatu dilii hin qabu. Kiristinnaa waan jettu namni gizee dhalatu dilii qofa. Man illazii qaala yaa ikhwaanii dilii qofaa namni gizee dhalatu. Subhaanallah maal dalagee dilii ta'a? Dilii nabiyullaahi Aadam dalageeni ati gizee dhalattu dilii qofa taata? Waan loojikitti illee waan sammuu namaa hin fudhatamne. Sammuu namaatti hin fudhatamne. Deem baayibila dubbisi. Ilmi namaa wayita dhalatu akka jiru dilii guddoo qaba. Diliidhaan dhalata. Islaamummaan immoo waan jettu kullu mawluudu yuuladu alal fitraa ilmi namaa gizee dhalatu piyuurii waraqaa adii dilii takka hin qabu. Maal jee Rasuula Islaamii man hajja walam yarfas walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu jee namni hajjii godhe sirritti akkaanan hajjii godhe namni hajjii godhe raja'a ka yawmi waladatu ummuhu jee guyyaa akka gartee ayoon isaa isa deebi'etti deebi'aa dilii hin qabne. Eeysaan dilii nurra feete booti. Namni gizee dhalate dilii qabaan eeysaa dhuftee laal gaabba. Idan nabiyullaa Iisaan maaliree hawaariyoonni fi nabiyullaa Iisaan maal jaaniin? Hawaariyoonni nabiyullaa Iisaan maal jaaniin? Aamannaa billaahi rabbitti amanne hee washhad ragaa bahi bi'annaa muslimuun. Dhayi abbaa taargeeta dhayi bi'annaa muslimuun. Sigalee akkana nuti gartee aslitti waaqeffataadha. Duruu gartee abbootiin teenya waaqeffattuudha. San nama gowwoomstuun barbaadi deemi. San nama gowwoomstuun barbaadi. Waqaalat malikatu saba nabiyullaa Suleymaan qabadhu gaa. Inyaa Suleymaan zarnan inyaa maarree zarnan taayila sillaaseen faan ja'an san gartee ta gartee ortodoksiin jettu san qabadhu gaa. Inyaa ye Salamoon ilmaan Salamoon nuti ilmaan gartee Suleymaani warra jiru. Sigalee taayila sillaaseen itti gaddee gaddaafaa inni wanni inni dhokoyse ilaaman fitinaa nu godhu jirtu. Laal gaa dubbii waqaalatil malikatu saba. Malikatu saba. Maqaa isii warri Israa'eliyyaa Bilqiisaa faa jaaniin. Nabiyullaa Suleymaanii isii fuudhee isii gartee keessatti irraa dhallee maarra jedhanii haasawan walaakin nahnu yoo qissaa Israa'eliyyaa waan nun jedhe Rasuula Islaamii laa tusaddiqu walaa tukazzibu nun jedhe ni isin dhugoomsinaa ni kijibsisinaa. Dhugaa ta'uun mala kijiba ta'uun mala. Kanaafuu nuti Quraanaa fi hadiisatti waan hin arkiniif maal jettee duuba maal jee itti katabe Nabiyullaa Suleymaan maal jee itti barreesse maal deebisteef isiin waan inni jee barreesseef itti dhufnaa laala dhooti. Rabbii jette Rabbii jette yaa Rabbii kiyya inni ani zalamtu miidhe nafsii lubbuu tiyya wa aslamtu islaamawe ma'a Suleymaani lillaahi rabbil aalamiin. وأسلمت مع سليمان. إذا نبي الله سليمان هو مسلم، نبي الله سليمان مسلم. إن أنت يا سليمان زربتونو ilmaan Suleymaan yoo taatan, sanyii Suleymaan yoo taatan, maa islaamummaan qabanne? Abbaan keessan islaama wa muslim. Akkasii bara Rabbii maal jeen? Maal jeen Rabbii subhaana wa ta'ala? Ilmaan gartee Nabiyullah Nuuhin ilma beeytaati. Abbaan isaa yoo aalima ta'e, abbaan isaa yoo nabiyyii ta'e, abbaan yoo aalima ta'e, ilmaan maal jaaniin beeyta? Aboo, ati karaa abbaa keetii qabadhu, abbaan kee nama aalimaa, abbaan kee nama gaariidha jaanii suuta itti himan. Maal jeen Rabbii subhaana wa ta'ala? Yaa dhurriyyata man hamalnaa ma'a Nuuhin innahu kana abdan shakuuraa jeen. Yaa ilmaan Nuh, abbaan keessan bar nama akkaan Rabbi isaa galata galfatu, galata galchu Rabbiif, akkaan Rabbi gabbara. Isinillee maa akka abbaa keessanii hin taane jechuudha. Hin arrabsan laaladhu. Yoo ati abbaa, yoo ati falee sila abbaan kee sheekaa dhamaa maal akkana jette yoo jetteen, daran fagaata mucaan. Walaakin immoo yaa ilma abbaan aalimaa, yaa ilma abbaan gartee ajaa'ibatti akkaan ibaadaa godhu, yaa ilma abbaan gartee akkaan daawaa godhu, ati abbaa keetiin maan hidhannesa, abbaa kee maan caalle yoo jetteen, sammuu mucaan gartee onni akkana jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Haadaa huwa psychologically ilaaladhu. Maal jeen Rabbiin? Yaa dhurriyyata man hamalnaa ma'a Nuuhin jeen. Yaa ilmaan gartee, yaa ilmaan hortee hamalnaa ma'a Nuuhin, Nuuhi wajji gartee, innahu kaana abdan shakuuraa. Bar abbaan keessan kun Nabiyullah Nuuhun bar kaana abdan shakuuraa. Afalaa akuunu abdan shakuuraa jee Rasuula Islaami. Wayita gartee salaatul leeylii halkan dhaabbachaa bulu, akkaan ibaadaa godhu. Aayishaan wayita miilli Rasuulaa hiitawe maal jetteen? Odoo halkan dhaabbatuudha ergamaan Rabbi salawaatu Rabbi salaamu alayhi. Yaa Rasuulallah, Rabbiin dilii ta'e dabarte sii dhiise, taganaallee sii dhiise, maa akkana dhaabbattee ifajjeeftaa mira feetnaani? Yaa Aayishaa jeen, eega Rabbiin dilii tiyya taganaatis cufa naaf dhiise, afalaa akuunu abdan shakuuraa? Gabricha Rabbiif galata galchuun ta'u ta'uun qabu jeen. Na'am, ta'uu qabda, ta'u dhuga, na'am, sadaqa. Idan duuba Nabiyullah Suleymaan waan jettu Bilqiisaan yookaan malikatu saba Bilqiisaan hadiisatti nagarree qisma Israa'eliyaati waan jetteen: Rabbi, yaa Rabbi, innii zalamtu nafsii, innii zalamtu nafsii. Maal aduu gabbartu malika isiin aduu gabbartu, ummanni isiitis aduu gabbaran. Ma eenyutti hime? Huduudiitti hime. Abbaa toohida arraan tana huduud beeku naafeti wallaallee bar. Wajattu imra'atan jeeni bar, tamliku sabaa gartee Yaman tana guutu control gootu, Yaman bulchitu. Waqawmuhaa yasjuduuna lishamsi jeeni bar. Waqawmuhaa yasjuduuna lishamsi, ummanni isii aduudhaaf sujuudan. Yaa Suleymaan, maal as teeysaami? Kara sabaa deemii, Filisxeem teeysaami, saba Yamani deemii, deem daawaa godhi jeen hudud jeenu Nabiyullah Suleymaan. Aboo, yaa hudud jeen, waan ati jette kana dhugaa ta'ee fi kijiba ta'e ni laallaa, waraqaa tana fuudhii geessi. Sananzuru asadaqta am kunta min alkaadibiin jeen. Attasabbutu alkhabar, oduu adda baafachuuf waraqaa tana deem fuudhii dhaqi. Idan maayyirra maal jette ree isin? Rabbi, yaa Rabbi, zalamtu, inni zalamtu nafsii wa aslamtu, an islaamawe, ma'a Suleymaan. خلاص، لله رب العالمين. أنا نبي الله سليمان يوجي إسلامي إسلام أبو وديف هيا نبي الله سليمان مال مسلم جي غابة مسلم جي. إذن إن أنت سليمان زروج بتونو ونو إلى نبي الله سليمان مسلم نو قرآن خينيا كان يا وهكذا يو كتاب نخي قرتي وان براجي الرامبين. إذن دوبا هذا نبي الله نوح وهذا نبي الله إبراهيم. الله إبراهيم مالجي ربي القرآن كيس مالجي؟ ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما. حنيفا جبيدات. ما كان إبراهيم، نبي الله إبراهيم تانا يهودان كينيت، يهودان نبي الله إبراهيم كينيوي، نصرانيس نبي الله إبراهيم كينيا آجين أب آجين. ربين نام مرتي غدا نبي الله إبراهيم يهودا سيمتي، نصارى سيمتي، مشرك واقع فتالي متي مال ري. كان حنيفا مسلما، خلاص. ما كان إبراهيم يهوديا، نبي الله إبراهيم يهودا سيمتي، ولا نصرانيا، نصارى سيمتي، ولكن هي كان حنيفا أي مائل إلى التوحيد. شركين بيخو، شركين بيخو، نصارانيس. نبي الله عيسى المربي جت يهودانيس أزير المربي جت مشركنيس ورطاوتا غرتي وان انتان غبر رابا جين ربي سبحانه وتعالى ولكنه كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. هكذا كست غرتي مرتي غديف ربي سبحانه وتعالى. إذن ربي سبحانه وتعالى سورة البقرة كيس مالجي سورة البقرة كيستي ومن يرغب عن ملة إبراهيم جي ومن يرغب نمني جيب عن ملة إبراهيم خرا نبي الله إبراهيم توحيد نبي الله إبراهيم قامت خن تناف بيتا ورقرتي أبا الرسول صلوات ربي السلام عليه وري بالذات مو أكمي خجو ورقري مال جان أبا الرسول أديراتو أديرساتي قرتي أبي وأبوك في النار جي رسول الإسلام قربا قرتي مشركة في قادو في قربان مشركة أين أبي جي رسول الإسلامي أبوك في النار جين أبان كي بدخيس جرى جين مش دلني غرغل هيني أرتي جين كوتو جين أبان كي يا في خيتي اللي بدخيس جرى جين هاي أبان كي بدخيس جرى أبان كي يا بدخيس جرى إيه خيتي اسمه إيه أبو إيجا أبان كي بدخيس جرى دبين جب دو أنا أممان شهادة كبدا جين أمان شهادة كبدا جين شهادة كبده وان جين رسول الإسلامي قبري مشركة شوفي بدان ديم قمتشيس جين ورغرتي دوي قبري مشركة شوفي بدان قمتشيس. إذن أبا الرسول صلوات ربي السلام عليه توهين نبي الله إبراهيم إنسان دقبه سنرتي بالدسين أبا الرسول صلوات ربي السلام عليه ورئة دراسات أبي طالب جو سريبتي سريبتي هكذا فتوى قدن إنيوفان وسيمينس وكذلك ابن باز وكذلك الباني كذا تقرتي حديث غنا دليل فتني فتوى قدن ورغري ورسوفي قرتي دي دراسات مالي أبا الرسول كم وري بالذات يتن وهكذا أبا تويني يونجري هلاخ تويني يونجري هلاخ تويني نبي الله إبراهيم إلى قرتي أشتي تويني لك أبيج لقرتي نبي الله إبراهيم أبو تويدي بيخ ومن يرغب جي ربي سبحانه وتعالى عن ملة إبراهيم نمني خرا نبي الله إبراهيم جيبه إلا من سفي نفسه جي قوا قفا خرا نبي الله إبراهيم جيبا جي خرا نبي الله إبراهيم تويد ربي توكش قفا قبرو ربي سدي دب سدي في شنتمي مالي أدو قبرو جيا قبرو مال قبرو انجرتو نبي الله إبراهيم تويد توكش ربي توكش قبرو ولقد استفيناه جي ربي إني في النجي في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. نبي الله يوسف مالجي يوسف عليه على نبينا الصلاة والسلام نبي الله يوسف يوسف يعني جتشو نبي الله يوسف خجرتي مصري بولشوتر مصري بولشوتر نبي الله يوسف ملك الله نبي الله نبي الله يوسف مالجي ميواني جدا كيفدو نبي الله يوسف مسلم مو يهود مو نصارى هاول غافنو يهود مو مال أمنتيني سامال هذا هو نبي الله يوسف ربي قد آتيتني من الملك جي ربي يا ربي قد آتيتني من الملك موتما نافكنتي وعلمتني من تاويل الأحاديث منام اللي فسرون برسيفتي يا رب منام فسرون لنا برسيفتي من تاويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض يا سمي يا ربي سمي في دتشي أمي أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين توفني مسلما أنا مسلمة روينا خيسا باس مسلم توفني مسلما جاجر نبي الله يوسف مسلم نبي الله عيسى مسلم نبي الله داود مسلم كل سليمان مسلم خناعتي مال بعد نبي الله موسى مال جين وقال موسى يا قومي نبي الله موسى وربني إسرائيل مال جين مال جين وقال موسى يا قومي إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين ويتجو النبي الله موسى هذا هو نبي الله سليمان مال جين أينون ملكة سبا ورقا ختمي مال الترك إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وآتوني مسلمين إسني مسلمان كوتا جين أينون بالكيسة تملكة سبا تغرتي يمن بولشتون أكس جين Isinii gartee muslimaa natti hootaadha jeen. Waillaa yookaan achittiin lola gartee isin rabbana. وهكذا يا إخواني إسلامummaan tooppii amantii gartee dura jirtu. Amantii dura gartee ilmi namaa irratti uumame shakkiin godhin. Tanaafuu amantii tee jabeeffadhu. Kitaaba Rabbii dubbisi. Quraana dubbisi. Afaan beeytuun quraana kana dubbisi. Billaa aleeka yeroo ni qabdaa ya Rabbii yeroo sii kannee quraana dubbisii itti fayyadamii akka malee irra jabaadhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaf'alu maa yashaa. Amantii tee irraa amantiin tee ambiyaan cufti dabballee Rabbii tagartee quraana adda faffacaaftee ummata tooyida barsiiftu. Dabballee Rabbii jabduu ta'uu beeki. Akkasi tanaafuu inshallah walitti dheereessinu. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayr jazaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.